Yeroo kana baay'ee tokko rakkachaa jira dhugaa rabbii waan akkanaa kana gabbee yeroo hunda dubbachuu koo baay'ee tokko bakka natti ulfaachaa jira. Baay'ee ijoolleen baay'ee immoo na qabanii jiru ijoolleen ganda keenyaa waan akka isaan godhan beeku. Mucaa warra Jimmaa kana na wajjin rakkachaa jira jechuudha. Tiyyaa Hussein jedhamtu wanti tokko warra Arsii isiidhaaf mucaa kana na wajjin rakkachaa jiru. Yeroo ammaa baay'ee tokko rakkachaa jira. Ee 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 Dachaas Muhammad Usmaan sirriidha. Innaa yoo akka tasaa galchitan ta'e poostiin godha. Namni galchitan miseenjera irraa nuuf illee natti ergaati. Maqaa keessanii wajjin poostii isinii godha jechuudha. Eeyyee jechu akkas sirrii. Wanni isaa sawwaraati keessan natti ergaa jechuudha. Innaa warri Feesbuuka jalaan immoo na argitan warra Kazzabuu Qaadirii fi namni tokko wayii barana argitanii jirtan baay'ee galatoomaa. Yoo akka tasaa ergitanii sawwaraati miseenjeraa kiyya jalatti na ergaa. Postii illee godhee isinillee ni galata. Sirbi isaa immoo ni hojjetamaa jira. Kaleessa illee qamarii si bira wanti nu ganne sababuma sana. An namni baay'een dachaa si wajjin sanutu jira. An nama hojii qabu na dhageessanii Oromoo kiyya. Wallaahi bakkuma hin kaa'u dhageessan dachaas kana wanta nu wajjiniin isinii galee. Uumama bakka yeroo inni rakkatu Ana amma fakkeenyaaf otoo amma fakkeenyaaf lafti guyyaa illee oola. Lafti eessa bula? Warabban kaaba waan ani ofirraa akkas gadi dhiisee kan amma bahu. Hayyee qeerroo Jimmaa warra sanyii mootii galatoom sabboonaa biyya baga naa qabatte. Dhugaa rabbii akkasitti jiraachuu dhufaa abdii baay'ee itti ulfaatee jira yeroo ammaa. Biteliyyoo kiraadhuma mana kiraallee qabatee ani baay'ee natti tola. Akkaawuntii kee ergi. Akkaawuntii as jalatti warri barreessaaru qabadhaa ishee kunoonni barreeffamaaru dhuma 32 kan dachaasu. Isinii galee qabadhaati wiiwuma mana kiraa wama mana kiraa isaa waan siiftiidhaan ammaan sirreeffatu. Amma dawwalamee istiidiyoo waamamuudhaa silkii kiyyuma kanaan riyaala keessa erga. Baay'ee galatoomi ifaan mucaa muciyyoo harar yoo akka tasaa ergite misinjaraan natti ergii maqaa keetii wajjiniin poostii godha. Wallaahi billaahi Oromoo yoo hin amantan taatanii Sa'aatii kanatti dachaas waan misaa guyyaatiin akkas nyaatu hin qabu. Wallaahi halkan kun naa ta'e jechuudha. Silkii qajeelfachuu. Ani immoo fakkeenyaaf fakkeenyaaf mana nu keessa jiru kana nargitan mastawqaa kanallee jechuudha. Ijoollee kanallee nargitan. Ijoolluma hiriyoota kootiin waltaalee waltaalee waan inni nyaatu waan inni dhugu waan inni ittiin bulu itti kennaara. Aisha akkam goona? Miilaa nu barandaa bulaa dachaas kun ammas deebi'e. Wallaahi billaahi immoo otuun cilisii dachaas irraa yeroo ammaa kana ijaa gaanfadhee bakkee bula malee carraa biraa hin qabu. Bakkee buluu malee jechuudha. Namni baay'een isa bareera, namni baay'een isa beeka. Garuu dachaas bakka buluu hin qabu. Bakka waa gaarii nyaatuu hin qabu. Akka tasaa Iyaas dheengadda Bishooftuutti jechuudha. Eebba hoteela shananii dhanne. Achirratti aartistoota gurguddaa jara akka Caalaa Galaana Falmataa ምናምን turani. Silkiin isaa iskiriiniin achirratti dhangala'ee galgala sana gargaarsa mubeetu ture. Gaafa gargaarsa mubee sana illee wallaahi waan silkiin qajeelfatu waan dukaamiin itti dhufu as dhufu dhabeennaa hammas waan inni illee achii dhufu ergeefi galgala mana mubeetti gargaarsa jammarre gaafa gargaarsa jammarru Hammas gara biraatiin ijoolleen nuti jaraa gargaarsa irratti bananii gargaarsi sun ammas deebi'ee dachaa jirraa birrii shan hin galle gaafa sana jechuudha. Annaa ammaa fi Sikkoof mandoo galatoomii. Riyaala 500. Baay'ee galatoomaa warra Qarshii qarshii bita kana geessan dhugaa rabbi. Baay'ee galatoomaa warri riyaala 500 jedhaatan hoshi Abdii Arsii riyaala 500 jedhee baay'ee galatoomii Wallaahi baay'ee galatoomi Abdii Arsii baay'ee galatoomi Riyaala 500 yoo akka tasaa ergite anis 30,000 nin gargaara. Isaaq Aliyyii baay'ee galatoomi yoo akka tasaa dhugaatti gargaarteef keessaan sawwarii natti ergi footoo keetii wajjiniin keessaan natti ergi jechuudha. Dachaa Footoo keetii wajjin naa ergaa. Gali Bishooftuu. Wallaahi baay'ee tokko nama ajaa'ibsiisa dhimmi mucaa kana. Haa ta'u immoo miidhichaas kana warri immoo Dhimma biraatiif yaada kanaa wayinaa jettanii yoo jiraattan dachaas kana torbii tokkoof ni irraa fagaatuuti, torbii tokkoon booda akka inni ta'e jiru nutti agarsiisu warri jettanii. Yaa otuma jettan illee garaan kiyya hin danda'u. Gurbaa kana gaafa inni rakkatu ofii sana irratti adda malee itti jabaachuu naaf hin ta'u. Garuu dhugaa Rabbii, gurbaan kun otoo amma yoonaatti qanani'ee, otoo amma yoonaatti qabaatee, jireenyi sirreeffamee jiraate, ani fi naqa kanatti wajjin hin deemu. Warri Feesbuukii kiyya jalatti na beektanu beektan adda waggaa meeqa manuma kana keessatti gaafan viidiyoo waraabullee, gaafan maal godhullee, manuma kana keessatti na beektu. Ijoolleen hiriyoonni faamiloonni koo dachaa isin duratti na beektan jechuudha. Hadha dachaa hanga yoona artistii cimaa ta'e yaada cimaa akkanaa qabaate hunduroo Oromoo taa'ee kadhachuun በጣም nama kabbada. Duulli baay'ee irratti gaggeeffameera. Mana kiyya gadi Bishooftu. Ahmaddiin keessaan haasofna ishee Ahmaddiin Yusuf baay'ee galatoota. Innaa kana irratti warri silkii isaallee riyaala 500 Adam Abdallaa keessaan na dubbisichi. Adam Abdallaa riyaala 500 jedhaa jechaa baay'ee galatoomaa. Akka tasaa namni hojjetan yoo jiraattanii sawwaraati. Feesbuukii kee maqaan maali? Dachaas Muhammad share godheen jira of jalatti. Dachaas Muhammad jedha. Feesbuuka kiyya profile jalatti jechuudha. Maqaa isaa share godheen jira. Wallaahi gargaaraa jirta qoosaan jedhe, wallaahi sirrii. Akkam jirtu uummata qashtii gargaara. Innaa waan akkasii amma sirba Walloo silaa ta'anii seegaara nutti dabale. Amma sitti namni si jechuu danda'u. Warra sirba Walloo sana gadi qabdi. Ogurri namni jechuudha. Markaba seenaadhaa duuniyaa dannootti nan karaa imalee. Seenaa umriin guutuu Walloo kamiseetti qarreedhaa wal bare. Qeerrichaa wal bare. Hortee warra balaa kan zallaqaa bultu. Qeerroo qarree Walloo akkam fayyaa jirtu? Maaliin akkam fayyaa jirtu? Maaliin akkam fayyaa jirtu? Maaliin wal barbaanne, wal barraa ofii taane wal taanee bulla. Dheeraa har'a sagalee keessanii isinuma dhageessisan isinii jedhe malee warri sirba Walloo qabu. Jaaffee Jimmaa Lij baay'ee galatoomii. Warra akkaawuntii qaba riyaala 500 jedhaan, warri akkaawuntii qabattan Alii Muhammad riyaala 500. Please, warri wareegaattan kuni mee ergaati keessaan naa ergaati. Dhugaa abbaati dhugaan. Maal gootani beektanii? Akkaawuntii warri qabattan barreessaa mee. Kunoo Yusuf Jammaa kun hin barreessaara akkaawuntii dachaa jechuudha. Warri galchuu fi erguu fi barbaadanii riyaala 200 baay'ee galatoomi. Keessaan footoo keessanii wajjin keessaan nu ergaati. Bor jechuudha nama galche guutuu keessanii poostii isin goona. Amma asirratti illee yoo amma illee galchitan ta'ee sawwaraati fidaatii profile jalatti nu agarsiisani. Wallaahi jabaataa dachaa. Hojii fixeera jedhee boo. Annaa waan akkasiitii hunda sirbi. I love you dachaas. Maa share share godhaa dachaas. Amaloota Harargee qabdu malee kan maalidha garuu wantichi kun? Hin dubbatina garaa. Amaloota Harargee qabdu malee kan biraan dubbatina garaa. Thank you. Baay'ee galatoomaa warri gargaarraa, warra akkaawuntii jedhaattan, warri immoo riyaala 500 5 5 5 jettanii ila riyaala 500 yookiin riyaala dhibba dhibba ergitanii baay'ee isaaf gahaadha. Riyaala 500 miti, dhibba dhibba otuu isaa ergitanii baay'ee isaaf gahaadha viidiyoo ishee jechuudha. Maaloo gurbaa kana riyaala 300. Ayyee ayyee, baay'ee tokko galatoomi. Kolfaa mucaa Haaruun baay'ee galatoomi. Yoo akka tasaa ergite suuraa keetii hedduu keessaa naa ergite. Dachaa sadii. Please, warri ergitan mee borumatti silkii isaa bareechisiifatu waan silkii Waan isin hin Abbaa yaayaa galatooma. Akka tasaa warra ergitan keessaa na dubbisaa amma illee. Dachaasiin namni wallaale hin jiru. Yoo dachaasiin hin beekne ta'e warri dachaasiin hin beekne mucaan kun tokkoffaa irratti yaa'u nam tokko fayyaa ni qaba ni dalagata. Gurbaan kun immoo yeroo ammaa kanatti nama dalagaa irraa qabee fidee gargaarsa sin gaafataa jiru miti. Barandaa irraa qabee fidee gargaarsa sin gaafataa jira malee. ወደዛ በጣም ጠጋ Wanti isin galuu qabu gurbaan kun tokkoffaa irratti barandaa irraa ka'e malee hojii irraa qabee biyya as keessaa barandaa irraa kaasaa waan kana har'a jiran meeqa irraa gargaaraa beekan isin gargaaraa garuu gargaaraa meeqa shir godhameera hin gargaar gargaarsi isaanii godhamne isinii galee yaa haa ta'u malee namni bira dhaabbatu baay'een bira dhaabbataniiru baay'ee galatoomaati. Fidi sammallee yeroo ammaa kanatti baay'ee rakkataa jira jechuudha. Dhugaa baay'ee baay'ee tokko rakkataa jira. Hamma darajaa barandaatti deebi'ee jira. Anumatu gidduudhaan as jedhee qabee taa'ara malee sadarkaa barandaatti deebi'ee jira. Tasfaa tokko hin qabu yeroo ammatti galu. Sirbisaa isin hojjetaara waan viidiyoodhaan hojjetu illee arganne dirree. Waan viidiyootiin jedhamu isaa kanatti silkiitiin immoo dawwalatee istiidiyoo dhaquu hin qabu. Isinii galee. Ani immoo yaa'u namni immoo ofiiyyuu fakkeenyaaf yeroo ammaa kanatti an kabaakabuun kabban isinii galeenis wattaatiif tasaati. Dhiiraa bira dhaabbadheera hanga dhiiraa jechuudha. Ani kunis nama nyaatuu bulu akka isaati Finfinnee keessa hin jiraadha. Baay'ee tokko deeggareera. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee tokko deeggareera. Haala baay'ee tokko natti ulfaata isinii galee wallaahi wallaahi jechuudha. Kanaaf Adraamma dandeessan bira dhaabbadhaatii gurbaa kana. Oolmaa guyyaa tokko nama tokko as keessa oolchuun kabbaadha. Ani immoo ishee yeroo ammaa kana takkan godha mucaa kana. Eessa ka'a? Gaafa inni rakkatu bira dabarfachuun natti ulfaata. Wallaahi. Amma samoora kana birreera na bira hin deebiin jedheera. Wallaahi yoo nama hin danda'an jechuudha. Garuu garaatti jabaachuu hin dandeenye. An fuula keessan duras yaa osoo basaatii taa'uun bataalee natti ulfaatee jira. Bilis kanaan booda illee amma dandeessu sun bira keessan hin deemne yoo dandeessan baay'ee yaraa tokko godhaatii fi fuulduratti garuu wanti gaarii tokko godhamuuf ni deema. Mee saffeerraa jiru tokko affeeruu jechuudha. Aziz Aziz Ebru tamam. Nyaara guurre bara. Ifaadhuma kanan ilaaluu hin dandeenye. Kanaaf badaa akkas jabana kun karaa nutti ta'e kanaaf malee nyaara guurre. Koomentii namaa dubbisne. Wallaahi Oromoo biyya warra isaanii gana bira dhaabbachaa jirtan galatoomaadha. Har'allee immoo yeroo biyya ishee dhufu dalagamu jira. Hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf isin bira ga'uu isaanii obsaadha. Obsaan eeggadhaadha. Immoo garuu akka na bira dhaabbadha. Kana gargaara. Dhugaa rabbi keessa nama jijjiirama. Kana Oromoo biyya.